Nagaan isiniif baay'atu akkam jirtu hordoftoota keenya hordoftoota Gonfoo Miidiyaa. Yeroo kana immoo viidiyoo amanuudhaaf baay'ee namatti ulfaatuu fi waan ajaa'ibaa tokko isiniif qabannee dhufneerra. Innis immoo dhuga ba'umsa gurbaa tokkoo waldaa LGR yookaan waldaa Prophet Joy Ciroo jedhamutti dhugaa ba'e tokko baay'ee amanuuf waan namatti ulfaatu isiniif qabannee dhufne. Mee egaa viidiyoo sana erga ilaalleetii booddee wanti kun dhugaadha moo soba? Akkamitti qindaa'e? Maalirraa kan ka'edha kan jedhu waliin kan ilaallu ta'a. Namooti baay'een argitaniitu ta'uu danda'a. Mee sirriitti ilaalaatii sana booda wanta jiru tokko tokkoon ilaallee walitti deebina. Viidiyoo dinqisiisaa fi ajaa'ibsiisaan sun egaa kunooti itti dhiyaadhaa daawwadhaa. ሁለት ሳምንት ሆኗል። 100 ቢሊዮን ነጥብ 5 ብር ነው የገባልኝ። 100 ቢሊዮን ነጥብ 5 ይሄን እግዚአብሔርን አመስግኑልኝ። ዲር ተመስገን ይላል። አካውንት ይላል። የስ አንተ ቦስኪ ቃን ስራ ነው የምሰራው። ቃን ስራ እየሰራው ህይወቴ አይሻሻልም ነበር። ከዚህም በፊት ምስክርነት አይቼ ነው እዚህ ቦታ የመጣሁት። ህይወቴ እየተሻሻለ መጣና አመት ከሁለት ወር በኋላ ከውጪ 2 ሳምንት ሆኗል። 100 ቢሊዮን ነጥብ 5 ብር ነው የገባልኝ። 100 ቢሊዮን ነጥብ 5 ይሄን እግዚአብሔርን አመስግኑልኝ። እግዚአብሔር ሰጪ ነው። እኔ ቃን ስራ ነው የምሰራው። እውነቴን ነው። እኔ ይሄን ደረጃ አይቼ አላቅም። ሰዎች ራሱ ተቸገሩ ለማንበብ ማለት ነው። በሁለተኛ ቀን በሶስተኛ ቀን ብሩ አየሁት። ከዛ ባንክ ቤት እጅ ምንድነው ይሄ ሁሉ ገንዘብ አለ እንዴ ያለ። ኤውስማ ከላይ ምንድነው ብሎ ዲር ተመስገን ይላል። አካውንት ይላል። የስ አንተ ቦስኪ 100 ቢሊዮን 568 ሚሊዮን 298,796 ላውጅላችሁ ማያራሴታ በጌታ በኢየሱስ ስም ስልጣን እግዚአብሔር ያስደነቃችሁ፣ አሜን። ያጠበቃችሁ ያላሰባችሁ በረከት ጋር ተገናኙ፣ አሜን። Egaa akkuma isin amma argitan dubbii ajaa'ibaati, dhuga ba'umsa ajaa'ibaati. Waaqayyo gochuu ni danda'a yoo jenne dhuguma eeyyee ni danda'a. Garuu immoo wanti kun hagam dhugaadha, hagam qabatamaadha moo diraamaatu waldaa kiristaanaa maqaa wangeelaatiin godhamaatii jira? Egaa abbootiin amantii yookaan immoo gaggeessitoonni amantii Pirootestaantii dhimma kana irratti maaliif callisani? Baay'ee ajaa'iba. Gurbaan isin suuraa isaa argitan kun egaa qarshii biliyoona 100 oltu akkaawuntii baankii kiyyaa irratti naaf gale jedha. Garuu fuulli isaa nama qarshii biliyoona 100 olmini nama qarshiin 100 galeef hin fakkaatu. Nama qarshiin haga kanaa ga'u galeef akkaataa kanaan miira isaa hin ibsatu. Yaaddaniittu amma kana. Utuu ta'eetii qarshiin kun baajeta naannoo tokkoo guutuu danda'udha. Namni qarshiin hanga kanaa baay'atu akkaawuntii isaa irratti galee fiiliingii akkamii akka agarsiisus tilmaamuun nama hin rakkisu. Haasofni isaa kun immoo karaakterii fakkaata, diraamaa fakkaata, waan itti himamee gorsamee godhaa jiru fakkaata. Xiqqoo irraa beeksisa utuu sirriitti fakkeessee ture gaarii ture. Iddoon inni itti haasa'aa jiru kun LG TV jedhama, kan Prophet Joy Ciroo jedhamu hoogganamu yookaan kan inni keessaa tajaajilu jechuudha. Namni kun kanaan duras ni yaadattu jedheen yaada miraakil monii jedhee sabatti qoosaa ture. Ammas kunoo akkuma itti fufetti jira jechuudha. Egaa gurbaan amma akkaawuntii kiyyarraa qarshii biliyoona 100 ol naaf gale jedhe kun hojii akka hin qabne, hojii guyyaa akka hojjetuu fi hojii dhabaa akka ta'e dubbata. Otuma akka inni jedhe kanas ta'eyyuu eessaa dhufee qarshiin kun akkaawuntii isaa irratti seena jettanii yaaddu? Waaqni keenya waaqa hojiitti amanudha. Waan ati hojjette siif eebbisa malee waan ati hin hojjenne siif hin kennu yookaan osoo hin hojjetiin homtuu siif hin galu. Namni hin hojjenne hin nyaatin jedha caaffanni qulqullaa'aan. Waan hin barreeffamne har'as borus illee hin fudhannu, fudhachuunis nurra hin jiraatu. Egaa daldalli maqaa amantiitiin godhamaa jiru kun baay'ee kan namatti dhaga'amudha. Amma qoosaan isaanis daangaa darbeera. Dhugaadha kun baay'ee daangaa darbe. Tokkummaan amantoota wangeelaa Itoophiyaa warra akka kanaa waan callisee ilaaluuf nuuf hin galu. Maaliif akka isaan callisanii ilaalan tokkummaan amantootaa irratti dubbachuu waan isaan dhiisaniif. Amantaa keenyas warra akka kanaatu akka arrabsamuu taasisa.
jara kana maaf seeraan hin gaafattan jennee yoo dubbannus namni nu jalaa qabu hin jiru. Yookaan maaf naamusa hin qabachiifne yoo jennes namni dubbatu hin jiru. Egaa akka kanaan yoo itti fufee garaagarummaa guddaan amantoota gidduutti uumamuun isaa waan hafu miti. Yeroodhaan tarkaanfii seeraa barbaachisu warra akka kanaa irratti fudhachuudhaan seera qabachiisutu mala ture. Egaa hundumti keessan iyyuu argitaniittu wantoota akka kanaa egaa diraamaa akka kanaa waldaa kiristaanaa keessatti ta'urraa of qusadhaa irraa of eeggadhaa isiniin jenna. Wantooti akka kanaa tasuma waldaa keessatti yeroo ta'an baay'ee waan namatti dhaga'amuuf jechuudha. Mana amantaa keessatti diraamaan yeroo hojjetamu bifa kanaan wanta gaarii miti. Kanaaf nami hundumtuu egaa wantoota kana irratti qabsaa'uudhaan dogoggora akka ta'e baree namni kamiyyuu egaa waldaa seera qabeessa ta'ee fi waldaa naamusaa amantaa ishee eeggattee jirtu naamusaan tajaajilamtu wangeela qulqulluu wangeela Kiristoos lallabduu akka dhaqxan isiniif dhaamna. Callistaniidhuma wanta diraamaa ta'ee fi waan hin fakkaanne yeroo qilleensa ari'aa ooltan dhugaadha namatti dhaga'ama. Kanaaf amantoonni keenya biyyoota garaagaraa jirtan hanga isiniif danda'ame waldaa seera qabeettii taatee waldaa dhugaa wangeelaa seeraan dubbattuu fi wangeela qulqulluu Kiristoos lallabduu dhaqxanii dubbii Waaqayyoo akka dhageessan dubbii Waaqayyoo isa qulqulluu akka dhaggeeffattan gamanumaan isiniif dhaamna. Nuti egaa waan kan biraa wanta dubbannu waan jennu hin qabnu. Garuu hanga isiniif danda'ame dubbii Waaqayyoo sirrii barachuudhaan waldaa kiristaanaa waldaa sagalee Waaqayyoo qulqullinaan barsiistu dhaquudhaan dubbii Waaqayyoo baradhaa malee lafa diraamaa fi lafa agarsiisni garaagaraa itti baay'atutti ofuma yeroo keessan hin gubinaa isiniin jenna. Kan kana jennuuf immoo egaa waan isin jaallannuuf waan isin kabajnuuf darbee immoo maqaa amantii kanaa eeguun dirqama waanta ta'eef namni hundumtuu akkaataa kanaan hubannee egaa eegumsa barbaachisaa goonee amantaa keenyaafis ofii keenyaafis seeraan akka waaqeffannu isiniif dhaamna. Kun egaa miidiyaa keessan miidiyaa isin jaallattanii hordoftan Gonfoo miidiyaadha. Kanaaf egaa subscribe warreen goone subscribe gochuu hin dagatinaa. Biyyoota garaagaraa kan jirtan hiriyoota keessaniif qooduudhaan akkasuma subscribe godhaatii nu hordofaa. Baay'ee isin jaallannaa baay'ee isin kabajnaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Ammallee odeessaalee garaagaraa qabannee wanta isiniif dhufnuuf biyya keessaa bala kan jirtan hundum keessan nu hordofuu keessan itti fufaa isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Hedduu isin jaallannaa hedduu isin kabajnaa. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Waaqayyo waan haaraa jireenya haaraa isin haa agarsiisu. Bara keessan jireenya keessan Waaqayyo haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jenna. Waaqayyo ayyaana isaaf humna isaan eegumsa isaan isinii wajjin haa ta'u. Galatoomaa eebbifamaa.